أنا أعرفك عربي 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 مقامي هقول أبي بنا أتي أرامو رمال كبدمه أرامو تمس Ashama harka fuuna hordoftoota akkuma jirtota kiyya bakkuma jirtanitti jaalala fi nageenya siffaan haa turuu isinin jedha har'a warroonni chaayinaalii kana faana taasisu subscribe gochuudhaan gara maatii godda balama warroonni maatii koomentii fi laayikiin dagatinaa isinin jedha har'a tapha gabaabaa tokkoon qabadee isinii dhufe hanga dhuma viidiyoo kiyyaatti nafaana turaan affeerraa kiyya namicha ajaa'ibaa tokkoo fi mucattii ajaa'ibaa takkan qabadee mee nafaana turaan maal jedhan laata wajjin ilaalla. Nan arrafika sumaadurra wayya ummata kanarraa wantu maqaame هقول أبي بنا عرفت. أمبر ديفما زكاة بدنا دي بيدين سي عربي خبري سي عرب كنا جالن تري كيتا. إيه عرب جالن أتين كنا نرجع راسي. عن إسرائيلين سنجي برنا أبان أرجعين دم بدنا يهودا إسرائيل أرجع كيسا دلتيان. يهودا. إيه. لا إله إلا الله. أن أنا ما كان ما كان كذي أجند دعنا جينا قريبا. خنا دروك وتنبيه كوجرو. نما بريدات ما شاء الله نبريدات. أبرا تكاد بيت أو متى ما جوّه جزء متى كذا جزء أرجع لا جزء جالس أو متى كذا زنقرته ومتى فكر. أنسانك مولد أول. أتي أقول نبادي قال تفهم قطة نباسين تك قفن تر لما قفن سرب سه يجرب كبريسة رفع. ما تبدو أرمين عرفت عادي مين عرفت. لكن براتي. ما عرف كبنيس ما كبنيس. أتي خشينا ما تفرنجي خسة تيسه بشو فرنجي إيجا إيرتبار مرون غار خسة تيسه تي بيجي تفلمة تجرتي بيجي بليسة تباسو جرتي أتي غراهن كه بليسة باسو جرتا غارو مكان كه غران كه تللا نسوتنيا تيسي بريدي ويا أتي نما ربي ولا ما أوكتي ربي ولا ما سلور كده حالك أبدو بيفان أبدو نام نتكلم كده كون جرونين تلو يودي ماله ما لما ربي الدنيا تهرب دينا مكان كده خنا أو مجوعات ما اسمه غافة دوكا إيش جرا نام تجسون ناوم يسون خانو أوم يسون أكبر ريحة تنكت ربي ودونا رابط تكون نمديسي وما فعل اللي تاعي علمنا ما وما إنسان دعاتو قروا موتو يجتش كوني بايتو كنا ما قد سيسا وما فعل اللي تاعي علمنا ما كوني ربي تومي إيش اللي هو تاجي جودا كنا في أموتو متكيننا beekamtii argachuuf jecha Umar rabbiini galatarraan dhabina haga feetan jallattanis qajeeltanis jechuudha mootummaa rabbii namni waa godhu hin jiru kanaafu mee itti adeebinu kana uume sun eessa jira isuma gaafattu dubare rabbi nugubbaa jira hasillee uume garuu suma uume si mokoru nuufeessa si fidee saa eenyuun jeebar maqaan saa eenyu rabbii tokkicha haaliqa tokkicha mana isaanii beeyta xayyi si nu mokoruudhaafi nu keessa si fidee ati kan ati hoo anaan nama mokoruuf si fidee ati ati ani siidhaarra garumas yoo uwwise akkati garaana oowwistetti garaana oowwiste raayyaa abbaa bilchaan micaaf buskuta yoo asumattu uma feetan illee taati ummata kana viidiyoo isinirra waraabuu kiyyaaf garuu dhiifama dhimmummaan isin raayyaa as keessatti qabattanii maali raayyaan bakka keessan shafaxee akka keessanii namootuyyuu bakka baxbaaxee akka keessanii kana keessa harkaan qabu raayyaan nama kabajaati nama jaalatamaadha nama kiristaana islaama biratti jaalatamaadha jechuudha kanaafuu mootu dhimma raayyaa as keessaa baasaa wasaka si nu mokoruudhaafi nu keessa si fidee ati kan ati hoo anaan nama mokoruuf si fidee ati ati ani siidhaarra garumas yoo uwwise akkati garaana oowwistetti garaana oowwiste raayyaa abbaa bilchaan micaaf buskuta yoo bareedinaa rabbiin akkas kenneef yoo haala malaa rabbiin akkas kenneef sana arrabsite akkas zakaa raayyaa abbaa bilchaati si bira jirettemi raayyaa barati bitaa raayyaan geessu fincaan raayyaan irraa kan geessu bar raayyaa abbaa bilchaa ijatee nyatana bar raayyaan adi bar hoolaa afaan lafa dheedu garteemi hoolaa afaan lafa dheedu namni akka kan keeti auzu billahi minash shaytaanir rajiim
Naalanni rabbi sirratti haa bu'u qaallicha doobbaa hoolaa afaan laflee hoola gabbis fakkaata hoola gabbis gaafa gannaa mana keenya duubatti magaru tokko fakkaata. Wallaahi. Essay. Hangana si jee halas garaan na qabbanaa'ee jira. Amma akka dubbadhu see deebisaa siin kanna. La fixadhu asuma dhageeffadhan dubbadhu. Fixadhu. Aara bayi mee aara nan bayi arraa. Aaruma qabdu hunda nan bayi. Ati Oromoo irraa maal qabdame? Oromoon tun maal si goote? Samii ilaalin gaa samii ilaal duraanuu samii ilaalta fakkaata. Barsiin dhageeffachuu jira wayi. Yaa ilaahi. Oromoo irraa maal qabda? Atiin kun dhiirti biyya isii keessatti falmatu jirti. Ati kushiinaa faranjii keessa teessee maarree abiyyiitu gadi maarree isiin godhe bara biyyi san bara jigartee miti qeerroon hudduu ukkatti samitti garagalchitee bulchuu jirti ati hin beektu malee. Qaalichi rabbi si hajjeesuuti musiibaa biyyan jira sitti haabus. Wallaahi laazim. Rabbiin addunyaa tarraa si hagalchu jiruun hin toltu. Gida nambe kan arrabsin reefu kana baaftee na arrabsite. Sin arrabsu amma booda wallahi sin arrabsu amiin ayye na eebisa eebba jirta wa amiin. Bara baarsi silaafu samiin hin feetu dachiin hin feetu rabbiilleen hin fedhu nama kan gede. Geeruu booda rabbiin gartee miti bakka takkatti ilaal zarmanzare kan keetillee dhabamsiisu ta'a. Amin. Naashida me wayin si gaafadha naashida lama wal bira jira asa duubaa si himti. Naarabbi. Sana me hankita dule. Sibajjal maha asal ya bada da qabaan buuqidha ya naashee haasa ya bulbula. Maala mutteedha. Me sinar ko me. Hagamta sadii naannessanii biyya intiqaalaa. Safuu qaba, aadaa qaba. Akkamitti qaanyii waan akkanaa dubbattan isin nama feetan arrabsaa garuu gara keessaatiin waan feetan waliin jedhaatiin wal arrabsaa. Wanni kun dhimma miidiyaa irratti ol baastaniitiin feesbuukaa, tiiktookii akkasuma immoo sooshaal miidiyaalee garaagaraa irra deemaa jira. Kanaaf namootuyyuu osoo ol baastaniitiin safuu Oromoo cabsuu baattanii baay'ee tokko namatti tola. Kanaaf immoo tummee waliin taadeebnu gara viidiyootti. Hola video. Harja. Harre. Sindo. Dulate afaan cabaa. Afaan cabsitee. Qabatini dubban. Gofle. Madaqal kee fuula Maan qoraariti. Raacha bishaan keessa galu fakkaata. Fu ala wajaya wajak. Na ala buuk. Fu. Ati raayyaa raayyaa abbaa macaa irraa kan hin geessu. Korma shijaaraadhaa bada siindichaa. Ajaayaa. Timun qaalicha harka kan jira harka kan disiis. Sijaaraa qabsiifate garaa dhoowwe. Laa ilaaha illallah dullatti sijaaraa dhuga afaan shamtee godhe samii afaan isaa ilkee namata meeqa takkaa ifirraan dhiine fakkaata. Simaali yoo hidhiga. Wallahi meelku bisaa kana. Meelaala awuzi billahi shaytaani. Boodmaa. Nama akan kana. Wallahi erga dhalatee ilkee ergeetee hin jiru. Harkarroo ne sumaala harkarricha harka dhaataa waraabee sumaala wanni nyaatu deemta. Bashoo ganda faranjii ayidu sana qabu. Mura saree muduraa saree sarcha buusaa dhugu. Sarcha buusaa dhugu. Akkasumas diranta balbal buusaa godha. Afaan kukkee kana takkaa hin xareessu. Shijaaraan kam godhee bar morma shijaaraati bal'aa qabu. Farshichi bar farshoo dhugee dhufe. Farshoo dhugee hoo dhufte bar qulqullu bishaan irratti qulqullu Oromoon bishaan irra qulqullu dhaji. Raayyaan abbaa mancaa immoo shanyii tante dhibboo osoo fidde isa tokkichaan hin jijjiiramu. Raayyaan abbaa mancaa isa raayyaan qabu fincaara hancuftii raayyaan geessu machi dullacha. Raayyaa abbaa mancaa beeylada afaan lafa afaan beeylada afaan luliyyaa bada salamaa weetti nuyisaa muni. Garaa gubatee ada. Ada gidrau. Bada budi. Tuh. Horma sejarah aja obrolan simti. Keessan galchina haasa'uun raayyaa haasaa kana raayyaan asitti dhimma as keessaa hin qabu. Raayyaan bakka kabajaati bakka kabajaadhaan malu malee raayyaan bakka baxbaaxii isin akka faandoo harree kijibaa fi homa argiteen ol tuulaa ol deemtan kana keessa hin jiru. Kanaaf ammoo raayyaa baasaa as keessaa raayyaan ummata Oromootiifis ummata hundumaafuu qixxeedha. Garuu jaalatamaa namaati. Rabbiin umrii nuuf haa dheeressu. Raayyaa jechuun
mootummaa addunyaa jechuun ni dandeettan abbaan feetan jaalattanii jibbitanii kanaafu dhimma raayyaa kana as keessaa baasaa isiniin jedha buleen kiyya baay'ee tokko ulfaataadha maal jechuuf jettan wannumaan raayyaa as keessa fiddaniiti raayyaa maal sanyii raayyaa dhibba maaltu isin ga'e waa'ee raayyaa kana ara bismillah isin adabbaru Nambaasin hanggang qubee deeqifattu hanggang deeqifattutti. Deekifadha. Arra isinitti deekifadha. Fitadha. Mee fitadha dhukkubaa isin jira fitadha. Dhukkuba natti jiru kana baafadharra garaa. Arra baafadhaa mee. Arra baafadhaa isin jee. Hayyee bareedduu tiyye. Us yaa badalabe. Bar bakka salamuun sumaa qaba yaadde. Bar bakka salamuun sumaa qaba. Hajjidaan kiiloo sadii. Reefun tana usmee akkisiin jee ati reefun tana rabbii san hudduunarraa boolte rabbi ni beekta. Rabbi beekaa rabbii kabaramaa kuduraa kabare rabbituu kabarte. Ati edanuu yoo raftee ati yoo edanuu raftee haates. Edanuu riba nagee hanqaat. Nama jira edana fuufteessa. Yoo rabbii musibaa bakka ati raftutti akka ati raftetti sin hambisin nagarta kunoo inshallah. Musibaa rabbis Islaama tuute nama rabbiif jecha nama akka rabbiif jecha gartee miti akkanatti wanta jee arrabsitee ati rabbiin musibaa sitti buusuuf taa'e nagarta kunoo raayyaa tuuteen baatu wallahi. Wallahi. Ya Rabbi musibaatti bus yaa mahaa yaa bada jumla. Nama tokko galchee si arrabsina. Sanuu nama guutuun si arrabsina. Nama tokkoon isin fidaa. Yoo si arrabsina. Eetti nuute. Oloksi goona irra garaa. Annani fedha buti. Eenyuun isin fidaa. Maqaan aayimaa. Nagalchiisuu jiran. Waan Oromoo taatee maqaan aayimaa kaasee fidaa. Bada kiiloo badara guddaa buticha buticha fintaa. Ayyee maqaan atiidha anniin udaana dhugaa keeti. Ati udaantu. Udaan geessu udaan Oromoo irraa kaaten geessu udaan Oromoo irraa kaatu. Shinte. Ati udaantu mee rabbii sodaadhu. Udduun qabdu ati. Udduun qabdu. Udduun keenya tasaati dammee furdi qabtee xaharamtee gartee ni qulqulluudhaan dhalattee akka kan keetitti faranjiin araba. Mee agarsiise akka qulqulluu taate. Gaafa kan keessa kana si garsiisaa jaldeessa gaara galu fakkaata. Bada haa kunduroo lasoo gadi ta'e dura gataa bada shukuura. Kiiloo shanii ajaa kuduraalee. Eenyuun isiniitiidhaan jeebar eenyuun isiniitiidha. Udaan irraa kaate wallahi sareen baatee eega nyaatti. Ayyee eenyuun isiniitiidhaan jeebar. Galchi namni guutuu siin fedhu ni beeka namni guutuu si arrabsuuf seenaati. Eenyuun sittiidhaan jeebar eenyuun sittiidha. Abbumatti ergate kana galchi na galchi ka jechaa jiran kan kunoo galchiisa kana laa. Kami maqaan isaa eenyu? Dukkanaatu hajuu kan galchi. Dukkanaatu. Galchi likki namni dukkanaatu hin jenne dukkanaatu hin jenne. Okay dukkanaatu. Namni tokko kasi fedhu jiru bar dachiisamis jibbaa bargogaa. Okay rakkoo miti kamiin sittiidhaan dukkanaatu hayyoo kunoo dukkanaatu sittiin jedhama kunoo dukkanaatu. Wallahi sareen baatee eega nyaatti. Eenyuun isiniitiidhaan jeebar. Galchi namni guutuu siin fedhu ni beeka namni guutuu si arrabsuuf seenaati. Eenyuun sittiidhaan jeebar eenyuun sittiidha. Abbumatti ergate kana galchi na galchi ka jechaa jiran kan kunoo galchiisa kana laa. Kami maqaan isaa Dukkanaatu hajuu kan. Cut. Finish no kana. Finish. Ashama harka fuunee hordoftoonni kiyya waan hagammaatti nafaana turtaniif galatoomaa ulfaadhaa isinin jedha warroonni chaayinaalii kanaaf haaraatata subscribe gochuudhaan gara maatii kudha balamaa hanga walitti deebinutti nagaatti subscribe godhinaa dammoo laayikii gootaniitiin diimaa daalachatti ishitti